Keeboor Multimedia Production. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, kun taateewwan baatii Ramadaanaati. Kutaa itti aanuun walitti dhufnee jirra. Alhamdulillah, beellamannee turree, galanni Rabbiif haa ta'u. Beellama guuttannee walitti deebinee jirra gaa ustaaz, deebinee jirra. Ee, alhamdulillah, dachaanee jirra. Egaa gaa taateewwan baatii Ramadaanaa hedduu kaasneetiin turree, babal'inaan immoo abbaan haa babal'ifatu. Babal'ina kanaa abbicha haa babal'ifatu jennee hangafoota qofa dursaatiin jirra. Egaa mee dogongorootni gaa Ramadaana keessa jiranis hedduutu jira. Isa keessaa mee jalqaba irratti takkaaf lama inni jennee gara sagantaa itti aanutti dabarru yoo jiraate. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah, amma ba'd. Ramadaana gaa Rabbi har'aan nu ga'ee jira. Garii immoo eega Ramadaana nu faana eegalchiisee nu biraallee kakaase hin dhabamu. Warra fixatu nu haa taasisu. Amiin yaa Bakka Allah. jirrutti immoo warra ibaadaadhaan cimullee nu haa taasisu. Wantoota itti dammaquun barbaachisuu fi of eeggannaan keessatti barbaachisu keessaa, namni soomu kamuu suxuuraan wal qabatee, yeroo nyaata obboroodhaatiin wal qabatee, namoonni tokko tokko maal godhu? Ciisaniiti yeroo dheeraadhaaf fixanii, yeroo adhaana duraa osoo hin taane, adhaana silaa nyaanni irraa haa eegalamuuf shari'aan, adhaana fajral kaadhib jedhamee jiru san, ka adhaanni duraa godhamu san, ka dhaabbatu gara dafee waa nyaatuutti haa deebi'u ka shari'aan jette keette san, isa bira dhiiseet maal godha? Yeroo salaataaf adhaana adhaanamu nyaadhaaf osoo hin taane, adhaanni duraa ka nyaadhaati, kun immoo nyaata dhaabaati gara salaataatti ka'a ka jedhudha. Yeroo kana jalatti dhiheessee nyaata eegaleeti hanga inni fixatuuf jedheetu ofirraa nyaatuuf jira. Hanga inni fixatuuf gaafa jettu kana, alalli ilkaan keessatti si hafu, wantoonni gamanaa gamasiin nama jalatti hafaman, eega azaanni xumurame illee numa jiraata. Bakkee kana khilaafaan ni jiraatu danda'a. Khilaafni jira, haasoynis jira. Laakiin al-ahwat uf eeggatuun, qarummaan fageenya irratti uf dhaabuun waan gaariidha. Namni akkasitti jechoota tokko tokko jira bakka kanatti. Naam. Beekamaa. Gaa dursanii of eeggachuun gaariidha. Maaliif? Namni dursee wanta sanitti Namni qarqara irra deeme itti kufuun isaa nama. Itti kufuun hin oolu waan ta'eef, kanaaf of eeggatanii dursuma irratti yoo dhiisan irra gaariidha. Inumaayyuu namoonni tokko tokko gaafa lulluuqqatu, yeroo lulluuqqiin ga'u, masjida fagoo jiru wahiiti yoggaa azaanan, yookaa masjida inni itti silaatu yookiin naannawa masjida isaa jiru sanatti waggaa azaanamuu dhabee duubatti hafe, yoo lulluuqqiin ga'u masjida gara siitee azaanan, masjida achiisanii azaanan jedhee lulluuqata. Obboro immoo yoo masjidni kunillee azaane, yookaa masjidni fageenya gaafa inni lulluuqatu sana azaane sunillee yeroo azaanu, keenyan azaanne waan ta'eef jedhee haga obboroo kan nyaatu illee jira. Wal jala In hiya dabarse. illaa qismatun diizaa. Kara hundattuu akkasitti ofii kan yaadan jira. Kanaaf Of bakka akkasii eeggannoo. kanneenitti inshallah of eeggachuun gaariidha. Jecha Ibaadaadha wantichi. Naam, waan ibaadaadha, Rabbiin ittiin ibaadaadha. gabbaraniini of eeggatuutu gaariidha. Faman istabra'a lidiinihi, namni of eeggatee jedhe diinii ofiillee eegee jira. Naam. Kanaaf akkas jecha, inshallah mee taateewwan baatee Ramadaanaa keessa jirra. Isarraa gaa mee jajjabaa kaasaatiin turre, ammas gaa hedduu keessa buunees kaasuu baannu, qabxii ijoo ijoo ta'an inshallah kaasaatiin deemna. Mee taateen baatii Ramadaanaa, keessumaayyuu guyyoota amma irra jirru kana jidduu kanneenitti ta'ame maalidha? Haqiqatti taatee Ramadaanaa keessa hangafatti wanni yoo ji'a Ramadaanaa yaadannu waan Ramadaana keessa dhalate. Taariikh kun gayyara masaara taariikh. Taatee seenaa kana adeemsa isaa jijjiire. Ka seenaa haaraa addunyaa keessatti galmeessisiise, ka dubbatamuun yeroo kamuu qabu jira. Wantoota Ramadaana keessa argaman keessaa. Alaa wa huwa نزول القرآن الكريم الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قرآن ربي كينيا كلام إساء الفاتان كن إرجما نبي الله محمد تأني الرتي رفي إسان الرتي بوفمود. هذا أكبر حدث حدث في رمضان. Taatee guddaa Ramadaana keessa argameedha. Addunyaan Qur'aanaa waliin beeytu turte, addunyaan dukkana turte, Qur'aanni immoo isa fuudhee dukkana hunda jala, wallaala hedduu jala, jallinna hedduu jala gara karaa haqaatti, gara Rabbiin wal baruutti, gara nuuraatti kan nu diriirsee fi nu deebise huwa al-Qur'aan. Qur'aanni ji'a Ramadaana keessa bu'e. Seenaa beekamtuu nabii kennaa ta gaara Hiraa keessa osoo isaan jiran, Osoo isaan achi taa'anii Rabbii isaanii huma isaan beekaniin huma kalee dhagayaniin Rabbi gabbaran, Jibriil achitti dhufee qabee qacam godhee, "Iqra." "Ma ana biqaari." "Iqra." Fa'ajhadani, qabee walitti na cuunfee, na cinqee, wal gangalchinee bacda sanii Qur'aanni "Iqra bismi rabbika alladhii khalaq." خلق الإنسان. خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، آية جتو قاف بوتو في رمضان. أما اللي على قول من يقول بيت العزة قد بؤون بيتي وهي تأسي أول جرتوتي قرر قد افتي أجيب بؤو كيست اللي جئ رمضان كيسا كوني تاتي أداتي كتابة الدنيا برارو الأف ربين كان نبي شرتي بوسيجده كا الدنيا تنسينا إسي جيره أنا فات إسلام تؤون gaafa san inni buunaan. Alhamdulillah. Taa'ee kan dhageeffatu kun islaama ta'uun, Qur'aanni Rabbii kennaa, haasoyni isaa kun ka karaa haqaatti nama qajeelchu, ka dhugatti nama qajeelchu, ka nama gorsu kun argamuu irraanii akbar hadath seenaan kana ul kana caalu homaa ka dubbatan akka waan hin jirreeti. Ajib. Seenaa guddaadha gaa kanaan wal qabatee Rabbi subhanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن" nun jedha. Kanaaf baatiin Ramadaanaa baatii guddaa, baatii ulfaattuu. Kanaaf jenne Qur'aanatu keessa buufamee, wantoota gurguddaa amma kakaasaa turre kanneentu keessa raawwatame. Kanaaf Qur'aanni bu'uunis kana keessaa tokko jechuudha. Gaa waa'ee Qur'aanaa yoo kaasnee, baatii Ramadaanaa keessa ta'uu isaa waliin waa hedduu isaa kaasuu ni dandeenya. Garuu akeekni tumaan deemna waan ta'eef, akkuma jalqaba jenne gaa inshaallah isa akkas jechaa tumaan waan biraatitti haa dabarrume. Taateewwan Ramadaana keessaa hedduudha. Isa keessaa mee ijoo ka jettan ammas tokko haa kaasu. Baay'eedha. Haqiqatti bakka kanatti ibaaraa takka qofa wanni dabaluu barbaachisu maalidha? Maaliif icciitii Rabbiin ji'a Ramadaanaa keessa Qur'aana buuseef ka jedhu san keessatti wantoota baay'ee jira. Isa maal jedhanii ulamaani kaanii jiranii? Qur'aanaa walitti nu hidhuudhaaf, jiini Ramadaanaa ji'a Qur'aanaa ta'uu mirkaneessuudhaaf. Kanaaf jiini ji'a Ramadaanaati. Warri Qur'aana keettanii jirtan, warri qomaa qabdan, itti deddeebi'aa, Qur'aana hin dagatina, Qur'aanaa walitti hidhama, jiini ji'a Qur'aanaati jennee hangasuma yoo isii bira dabarru, gara taateewwan biraatti yoo dhufnu, taatee ji'a Ramadaanaa kana keessa argame keessa wilaadatu akbar, yani namni guddaan tokko, namni dhugumatti hayyuun seenaa islaamaa keessatti dargaggeessa har'aatiifis hunda keenyaafuu moodeela ta'u kan nuti itti hidhannu tokko, ba'da nabii kennaatii fi akkasuma namoota gaggaarii fuuldura keenya jiran keessatti nabii keenya caalaa namni itti hidhatan hin jiru, namni jabaan tokko dhalatudha ji'a Ramadaanaa keessa. Keessumaayyuu guyyaa 8ffaa ji'a Ramadaanaa keessa hayyuun guddaan islaamaa maqaan isaa Alb Arsalaan jedhamu, dawla Saljuuqiyyaa jedhamtu ta dawla Uthmaaniyyaa dura turte ka hundeesse, dargaggeessi umrii isaa 21tti waraana 20,000 qabatee waraana 200,000 irratti injifannoo galmeeyse, macrakaa yookiin lola Malaadkardi jedhamtu keessatti guyyaa 8ffaa ji'a Ramadaanaa keessa harmeen addunyaaf gumaachitee Rabbiin kenna gara addunyaatti isa fidee jechuudha. Hayyuun kun hayyuu seenaa qabu, hayyuu seenaan isaa dheeraati. Duulli gaggeeffame kunis duula seenaa qabu. باختصار شديد, karaa gabaabaadhaan haalli lolli kun itti ta'e seenaa islaamaa keessa waan dagatamuu miti. Maalidha? Masjidoonni harka islaamaati yeroo bahuuf, akkasuma immoo madrasaaleen jiran, dhaabbileen islaamaa hundi harka islaamaa bayuudhaaf, biyyoonni islaamaa guutuun weeraramuudhaaf, to'atamuudhaaf yeroo jedhanitti, dargaggeessi kun kallattii islaamni jiru maratti xalayaa barreessee irraa dhabee, khalaas, har'a yaa Rabbi, Qur'aanni illeen masjidni illeen kun gubatuu hedaa, kun cicciramuu hedaa, har'a diinaa kan kee nassarii jedheet uffata janaazaa uffatee baheet lallabee, namni du'an hinni har'a ka deebi'uu barbaaddan kulliin keessan uf duuba deebi'aa, nafaanan bobba'inaa jedheet, ulamaa jiran walitti qabee du'aa inna cinaa dhaabbadhaa jedheenit, yeroon ani duulallee eegalu yeroo guyyaa jum'aadha, guyyaa jum'aa keessaayyuu yeroo warri khuxbaa khaxabu bakka jiru minbara gubbaa bahee "اللهم انصر المجاهدين في سبيلك" yeroo jedhan sanitti lola kana eegalee, warra biyya islaamaa islaama harkaa fudhatuudhaaf, diinaa balleessuudhaaf deemu kana dura dhaabbadha jedhe. Haala saniin dhufee waraana isaa qindeessee, seenaa beekaaf yeroodhaaf irraa gabaabsine, maaltu ta'e? Namticha fageenya dhaabbateetiniin haga achi dhufeetiniin magaalaa tan ta'e to'adhee sirra dhaabbadhutti waliigaltee tokko waliin farramnu, waliin gallu jedheen, haga si booji'utti qabee booji'e fidee ufafoo kaayee, "Mee amma osoo bakka ati jirtu kana an jiraadhe maal irratti raawwatta?" jedheen. "Wanni an sirratti raawwadhu waa sadii, takka ta sadaffaadha waan hojjedhu natti hin fakkaatu" jedheen. "Tokko, asitti morma sirraa buusu. Lammaffaa, harra irra si kaayee cilee sitti dibee ummatuma ati bulchaa turte kana ila hoogganaa keessan du'a jedhee biyyatti mul'isu. Sadaffaa, hin godha jedhee hin yaaduu, gassi dhiisuudha, garuu isin godhu" jedheen. وأنا أفعل هذه الثالثة، ani immoo sadaffaa ati jette ati hin goone tana sirra godhuu deema jedheen. Yeroo barra sayfii irra nama waraana 200,000 qindeessee dhufeeti. Nama 21,000 qofaan dura dhaabbateeti. Baada sanii amma si ajjeesuu hin deemu. Muslimtoota biyya keessan keessatti hiitanii cadaaba irra jirtaniin gannaa dhiisa, ani immoo gassi dhiisa jedheeni seenaa akkanaa hojjete. Seenaa ni gabaabsine, taateen dhaloonni nama kana guyyaa ji'a Ramadaanaa kana Dhaloota keessatti. nama jabaa kanaatutu baatii kana keessa dhufe jechuudha. Egaa kun waan guddaadha, seenaa guddaadha. Keessumaayyuu seenaa gurguddaa lama kaasne, waa'ee Qura'aanaa, Qura'aanni baatii kana keessa buufamuun isaa daran yeroo kaanis akkuma qaraanu ta'e, daran immoo baatii Ramadaanaa kana keessa Qura'aanatti jabaachuun, Qura'aana duukaa tattaaffii hedduu gochuun, maaliifi mindaan yookaan immoo ajriin nuti argannus kan baatii kanaatii fi kan baatii kaanii waan wal caaluu fi daran Qura'aanatti dhiyaannee Qura'aana qara'uun barbaachisaadha. Namni hedduun immoo baatiiwwan hedduu isaa Qura'aana irraa fagaatee baatii kana qofa Qura'aanas ka fuudhu jira. Akkas osoo hin taane, yoo Ramadaanaas yeroo Ramadaan hin jirres yeroo hundaa'u Qura'aanatti jabaatuun akkuma barbaachisaa ta'e, daran immoo ji'a kana keessa gaafa Qura'aanii ji'a Ramadaana Qura'aana ji'a Qura'aanni Ramadaana kana keessa buufame keessatti daran jabaachuu qabnaan ergaa keenya. Akkasuma immoo seenaa nama jabaa kanaas waa hedduu irraa barattanii, seenaa kanas ilaallee dubbisnee daran gad fageenyaan akka qorannu jechaa, sagantaa keenya kanas kanumaan goolabna. Sagantaa biraatiin haga wal arginuuf, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Keebor Multimedia Production.